Hayyeer kafuun eeshamaa akkam jirtu hordoftoota Daandii Akkaadaamii kun chaanaalee keessan Daandii Akkaadaamiidha. Saayinsii waliigalaa boqonnaa afuraffaa paartiiwwanii kanaan dura ilaaluun keenya ni yaadatama. Kun immoo paartituu 4.1 qaamolee gurguddoo maayikirooskooppii koompaawundi kan jedhu waliin ilaalla. Agasitti nu turtiin keessan na waliin haa ta'u. Paartii irraa keessatti paartii lammaffaa qaamolee gurguddoo maayikirooskooppii koompaawundi kan jedhu waliin ilaalla. Akkas jedha asirraa qaamolee gurguddoo maayikirooskooppii koompaawundii fi dalagaa isaanii fakkii 4.2 fi gabatee 4.1 armaan gaditti ibsamu ta'a jechuudha. Ilaa gabatee kanarra ilaallan. Kanaas dura kana dubbisuu dura gabatee kana mi'a ilaalu. Garuu immoo maalummaa isaanii qabadha. Kana jechuun amma qabannoon kana naannoo kan akka ta'e, ejjennoon kan akka ta'e, fuulleessaa ifaa, murteessaa ifaa, qabduu silaayidii wanteessaa, naannessituu wanteessaa maal akka ta'e ilaaluu dandeessu. Garuu amma dursa gabatee kana ilaalu. Qaamolee maayikirooskooppii jedha. Qaamolee maayikirooskooppii fi dalagaa isaanii as jalatti. Qaamolee maayikirooskooppii keessaanii jalqabaa leensii ilaaltuudha. Leensii fiixee ujummoo irratti argamuu fi fakkaatti guddisuuf gargaarudha. Leensii ilaaltuu jechuun maalidha? Ishee kanaadha jechuudha bakka. Leensii jechuun wanticha guddisee mul'isuuf gargaara. Ilaa kunoo leensii ishee kanatu maal godhaa? Maalirratti argama? Ujummoo irratti argama jennee fiixee ujummoo. Ujummoon kamidha? Ujummoo ilaa kun isa kanaadha jechuudha. Isa gurraacha kana. Fiixee kanarratti kan argamu leensii ilaaltuu jedhama. Maal gooti? Wanta tokko guddistee mul'isuuf gargaarti jechuudha. Maal jedha asirratti? Leensii fiixee ujummoo irratti argamuu fi fakkaatti guddisuuf gargaarudha jechuudha. Inni lammaffaan ujummoo. Ujummoo maal jedhaa? Qaama maayikirooskooppii kara gubbaa leensii ilaaltuu fi kara gadii leensii wanteessaa baatudha. Kana jechuun maal jechuudha? Maal jenne sila kun koompaawundiin maayikirooskooppii leensii lama qaba jennee inni tokko leensii ilaaltuu kanaadha. Inni lammaffaan immoo maal jenne? Leensii wanteessaati. Leensii wanteessaan kanaadha. Kan kana lachuu walitti qabu maalidha? Ujummoodha jechuudha. Argitanii ujummoodhaan walitti qabatanii jiru jechuudha. Kanaafuu ujummoo maalidha? Leensii ilaaltuu fi leensii wanteessaa walitti qaba jechuudha. Asirraas maal jedha? Qaama maayikirooskooppii kara gubbaa leensii ilaaltuu fi kara gadi kan jiru immoo leensii wanteessaa baatudha jechuudha yookaan walitti qabudha. Inni sadaffaan naannessituu wanteessaa. Qaama wanteessaa naannessuu danda'uu fi leensota wanteessaa abbaa aangoo gadi aanaa, giddu galeessaa, olaanaa fi cuuphaa zayitaa ofirraa qabudha. Kana jechuun maal jenne kanaan dura wanteessaa gosa meeqa jira jenne? 3. Inni tokko aangoo gadi aanaa jedhama kana 3 keessaa. Inni lammaffaan immoo abbaa aangoo giddu galeessaa. Inni sadaffaan abbaa aangoo olaanaa yookaan cuuphaa zayitaa jenna. Maal godhaa? Maal gochuu dandeenya beektuu gaa? Dhiiga keessan amma fakkeenya asirra yoo keessanii ilaaluudhaaf yoo barbaaddan kanaan ilaaluu dandeessu yookaan leensii isa kanaan ilaaluu dandeessu wanteessaa jechuudha. Yookaan leensii isa sadaffaa kanaan ilaaluu dandeessu. Filannoo kana filachuudhaaf maal gochuu qabdu? Ittiin ilaaluudhaaf naannessuu qabdu jechuudha. Wanteessaa kana gara naannalaa kun ofirra naannessitanii jijjiirrachuu dandeessu jechuudha. Kana akka jijjiirrattaniif kan gargaaru maalidhaa? Naannessituu wanteessaati. Kunoo asirraa naannofti jechuudha. Wanti kun yeroo naannoftu leensii kun illee naanna'a jechuudha. Naanna'ee eddattoo keessan irra sinii bu'a jechuudha. Kanaafuu naannessituu wanteessaa maal godha jechuudha beektu yookaan leensota wanteessaa abbaa aangoo gadi aanaa yookaan giddu galeessaa yookaan olaanaa fi cuuphaa zayitaa fa'aa kan ofirraa qabu akka fayyadamtan leensii wanteessaa kan barbaaddan akka fayyadamtaniif sin gargaara jechuudha. Isaaniin illee qabatee jira jechuudha. Leensota wanteessaa jechuun warreen ammaa 3 jechuudha. Leensota hamma guddisee mul'isuu adda addaa kan qabanii fi fakkii eddettoo sadarkaa adda addaatti guddisanidha. Ilaa kunoo leensota wanteessaa jechuun jara kana 3 jechuudha. Amma isaan guddisanii mul'isanii garaagara jechuudha. Tokko 10 ta'uu danda'a kana keessaa, tokko 40 mul'isuu danda'a, tokko 4 mul'isuu danda'a jechuudha. Argitanii amma fakkeenya isheen kun 10 yoo mul'istite leensii ilaaltuu yeroo hundaa 10 yoo mul'istite 10 baay'isuu 10 dhibba ta'a jechuudha. Argitanii yoo isheen gidduu kun 4 mul'istite 4 baay'isuu 10 ta'a jechuudha. Maaliif leensii ilaaltuu baay'isuu leensii wanteessaa tennee irraa kanaan dura leensiiwwan ilaaltuu 10 leensii wanteessaa keenya 4 yoo ta'e 40 mul'isa. Kanaaf garaagarummaa qaba jechuudha. Kanaafuu maal jedhaa? Leensonni wanteessaa hamma guddisee mul'isuu adda addaa qabu jechuudha. Inni itti aanu qabannoo. Qaama maayikirooskooppii baachuuf gargaarudha jechuudha. Kunoo maayikirooskooppii marraraa maayikirooskooppii keenya ittiin baanna jechuudha. Yeroo maayikirooskooppii baattanii kana isaa qabdu jechuudha. Kunoo kana isaa harka keessaniin kana jala gashuudhaan qabdu jechuudha. Qabannoo qabdu jechuudha. Waltajjii
waltajjii jedha. Bakka silaayidiin eddattoo qabate irra kaa'ame ilaalamudha jechuudha. Waltajjii jechuun amma fakkeenyaa mana yaalaa deemtanii jennu. Dhiiga keessan fuudhana jennu sin dhukkubee jechuudha. Waaqayyoon godhin malee yeroo mana yaalaa deemtan amma fakkeenya wanta sibiila tokko jira. Dhiiga keessa yeroo fuudhan maal godhu sibiila kanarra kaa'u jechuudha. Kun bakki dhiigi keessan irra taa'u kuni silaayidii jedhama jechuudha. Silaayidii kana ammoo yeroo maayikirooskooppii keessaan ilaalan eessarra godhu silaayidii jechuun lafa dhiigi keessan irra taa'udha. Sibiila xiqqoodha. Kunoo asirraan mul'atti maal godhu uraan tokkoon argamu kunoos. Kunoo kanarra godhu jechuudha. Kanaafuu silaayidiin maalirra taa'a jechuudha? Waltajjii irra taa'a jechuudha. Waltajjiin maalidha? Bakka silaayidiin eddattoon irra jiru yookaan dhiigi keessan irra jiru lafa inni taa'udha jechuudha. Maal jedha asirraa? Bakka silaayidiin eddattoo qabatee irra kaa'ame ilaalamudha jechuudha. Silaayidii jechuun isa dhiiga fa'aa qabatudha jenneerraa. Eddattoon immoo dhiiguma keessan sanaadha. Bakka inni irra kaa'amu maayikirooskooppii irraa immoo waltajjii jedhama jechuudha. Waltajjii jechuun bakka isa kamidha? Isa gurraacha kanaadha jechuudha. Ilaa kunoo kanaadha jechuudha waltajjiin. Maaltu irra taa'a? Silaayidiitu irra taa'a jechuudha. Qabdu silaayidii. Silaayidii waltajjii irratti maxxansee qabuuf kan gargaarudha. Amma silaayidii keessan jechuudha. Silaayidii jechuun kan eddattoon keessan irra taa'u jechuudha. Waltajjii irra keessanitti ture asirra. Akka inni irraan buuneef immoo maaltu jira? Sibiila tokko jira. Sibiilichi maal godha? Gaditti qaba jechuudha. Gaditti qaba. Sana booda maal godha? Iddoo tokkotti qabamee taa'a jechuudha. Kanaafuu qabdii silaayidii maalidha? Silaayidii waltajjii irratti maxxansee qabuuf kan gargaarudha jechuudha. Murteessoo ifaa. Murteessoo ifaa maalidha? Akkuma maqaa isaa amma ifaa murteessa jechuudha. Hamma ifaa waltajjii keessa darbu qabu kan to'atudha jechuudha. Murteessoo ifaa jechuun ilaa kunoo maalidha beektuu isin? As keessaati jalqabni ifi ba'a jechuudha. Maaliifii akka seeraan argamuuf yeroo wanticha ilaallu maayikirooskooppii keessaan akka seeraan argamu maal godha? Ifi as keessa ba'a jechuudha. As keessa ba'ee karaa uraa kanaa baala. Kun uraan tokko jirtu asiin. Maalitti ba'a jechuudha? Eddattoo keenyatti nuuf ba'a jechuudha ifa. Ifni kana keessa darbu maaliin murtaa'a jechuudha? Murteessoo ifaadhaan murtaa'a jechuudha. Isinii galeera? Murteessoon ifaa maalidha? Amma ifaa waltajjii keessa darbu kan to'atudha jechuudha. Fuulleessaa ifa gara eddattootti qajeelchuuf oola. Amma ifni gana keessaa bahu gara eddattoo akka deemuuf kan gargaarudha jechuudha. Eddattoon maalirra taa'a jenne? Waltajjii uraa kanarraa taa'a jechuudha. Uraan kun Ingiliffaan aperture jedhamti. Kutaa 9tti barattu jechuudha boqonnaa tokko keessatti. Inni itti aanu maal jedhaa? Qindeessituu fakkaattii sirrii. Ilaa kana adda baafadhaa qabadhaa. Qindeessituu fakkaattii sirrii fi qindeessituu fakkaattii golollisaa. Kun qormaata irraa dhufa yeroo baay'ee. Qaamoleen maayikirooskoopiin kun hin dhufu ministeerii irra silaas. Garuu baay'inaan hin dhufu jechuudha. Fakkaattii sirriitti akka mul'atu gochuuf gargaara. Maaloon qindeessituun fakkaattiin sirrii mattaqqalaa. Maqaa isaa irraa qabadhaa. Fakkaattiin sirriitti akka mul'atu gochuuf kan gargaaru kamidha? Qindeessituu fakkaattii sirriiti. Qindeessituun fakkaattii golollisaa immoo maallaa? Fakkaattiin hin qulqulloofne akka mul'atuuf gochuuf gargaara jechuudha. Kunoo qindeessituu fakkaattii sirriin ishee kanaadha. Sirriitti mul'isuuf gargaara. Qindeessituu fakkaattii golollisaan immoo kunoodha jechuudha. Isa gurraacha kanaadha kunoo. Fakkaattii sirriin immoo ishee xiqqoo gurraattii kanaadha jechuudha. Inni xumuraa maalidha? Ejjennoon kunooti. Ejjennoon maalidha? Madaala maayikirooskooppii eeguuf fayyada. Amma ejjennoo jechuun ilaa kun kanaadha. Madaala maayikirooskooppii jechuun maayikirooskoopiin kun akka taa'uuf akka asiif achi hin jajallanneef bakka tokko akka taa'uuf gargaara jechuudha. Barattoota keenyaa barumsa keenyaarraa kanumaan goolabna yeroo itti aanu jechuudha. Seelii kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Seelii kan jedhu kan 4.2 seelii kan jedhuun walitti deebina. Hangasitti nagaan naaf tura. Yaada qabdan koomentii irratti barreessaa. Gaaffiiwwan gilgaalaa akka isiniif hojjetaman kan barbaaddan illee koomentii irra kaa'aa. Nagaan naaf tura. Gaaffii qabdan koomentii irra godhaa. Nagaatti.